Sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashama akkam oltan sagantaan BBC Afaan Oromoo kamisa galgalaa eegalee humnoonni amaaraa lixa Tigraayitti badi jabaa raawwataa jiru jedhan gareewwan mirga namumaa falman. Humnoonni amaaraa humnoonni nageenyaa naannoo fi milishaan dhalattoota Tigraay lixa Tigraay jiran marsanii mootummaan labsii yeroo muddamaa gaazexeessota hidhuuf itti fayyadamaa jira jedhe CPJ'n. Ameerikaan Itoophiyaa carraa daldalaarraa akka hin baasne waamicha taasifame. Naannoo amaaraa bulchiinsa saba Oromootti maaltu raawwate? Dhaabbileen mootummaadha akka waliigalatti barbadaa'anii maashinariirraa hamma waraqaatti hammamanii qabeenya hedduun barbadaa'ee sochiin dinagdee nirtu ol dhaabbate. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa mana murtii dhiyaachuu dhabuu fi kaanis jiru ammayyuu taana isiniif dhiyeessa. Dhaabbileen idila addunyaa mirga namumaa falman lama lixa Tigraayitti ajjechaa fi daraaraan marsaa haaraa qaqqabu ibsan. Amnesty International fi Human Rights Watch ibsa waloo baasaniin akka ibsanitti lixa Tigraayitti hidhaan daraaraa fi ajjechaan humnoota amaaraan dhalattoota Tigraay irratti qaqqabeeraa jedhaniiru. Gaanfa Afrikaatti qorattuun Human Rights Watch Laatishia Baader waan qoratanii irra gahan gaafadheera. Humnoonni amaaraa humnoonni nageenyaa naannoo fi milishaan dhalattoota Tigraay lixa Tigraay jiran marsanii manguddoota dubartoota daa'imman qaban akkasumas ijoollee ganna 15 gadii humnaan ari'an akka qorannetti dargaggootaa fi dubartoonni kan umriin isaanii lolarra hirmaachuuf gahaniiru jedhaman bakka tokkotti akka hidhaman ta'eera. Manneen hidhaa kunneen immoo waggaa darbirraa eegalee irra deddeebiin dhalattoota Tigraay hidhamaniin guutameera. Dabalataan dararaa irra gahuu fi haala mana hidhaa jiran irraa namoonni hidhaa seenan du'aa akka jiran odeeffanneerra. Yeroo tokko bakka Adabaay jedhamutti yeroo humnoonni amaaraa dhalattoota Tigraay marsanii hidhuuf jedhanitti dhalattoonni Tigraay baqachuutti ka'an. Kanaanis humnoonni amaaraa dhalattoota Tigraay baqachuuf yaalan ajjeesan. Escape from these roundups. Adilaatishaan qondaaltonni Itoophiyaa haleellaa lammiilee nagaarratti raawwatu dhaabsisuu qabu jechuun waamicha dhiyeessaniiru. Kanaan dura koomishiniin mirga namumaa UN fi kan Itoophiyaa qorannoo waloo gaggeessanii turan. Ta'us bakkeewwan hin qoratamnes jiru guutuus hin turre jedhu. Sababa kanaaf manni maree mirgoota namumaa UN boruu dhimma Itoophiyaa irratti addatti mari'atu karaatti sadarkaa idil addunyaan qoratamu akka tooftaa tolchu ni gaafannaa jedhan. So what we're calling for is obviously not only an investigation which would look at some of the areas and some of the waamichi taasisaa jirru badiiwwan hin galmoofne qoratamanii akka galmaan qofa osoo hin taane erga qaamoleen waloo UN fi koomishinii Itoophiyaa qorannoo geggeessanii as badii raawwataa jiru akka dabalatuufi osoma dubbannuu badiin itti fufee raawwataa jira. Manni maree mirga namoomaa Geneve argamu badiin biraa akka hin mudanne gahee guddaa gumaachuu danda'a jennee abdanna. Erga waraanni kaaba Itoophiyaatti eegalee badiin jabaa lixa Tigraayitti raawwateera. Manni maree mirga namoomaa UN erga waraanni eegalee badii Tigraay qofa osoo hin taane amaaraa fi kaanitti raawwataa turanii fi torban muraasa darban raawwataman sadarkaa idila addunyaatti karaatti qoratamu akka tolchu waamicha dhiyeessina. Just in the last few weeks, not only in Tigray, but also in the Amhara region and more broadly. Himannaa gareewwan mirga namumaa Amnestii fi Human Rights Watch baasan irratti gama mootummaa Itoophiyaas ta'e naannoo Amaaraa irraa wanti jedhamee hin jiru. Erga labsii muddamaa labsameeyaas yoo xiqqaate gaazexeessitoonni 14 Itoophiyaatti hidhaman jedhee gareen mirga gaazexeessotaaf falmuu fi CPJ jedhamu. CPJ'n mootummaan Itoophiyaa labsii yeroo muddamaa gaazexeessitoota hidhuuf itti dhimma ba'aa jira jechuun himateera. Guyyaa kaleessaa poolisiin federaalaa Itoophiyaa dabalataan gaazexeessitoonni 3 to'annoo jala ooluu beeksiseera. Kanneen to'ataman keessaa 2 gaazexeessota biyya keessaa yoo ta'an 1 jechuunis Amiir Amaan miidiyaa Ameerikaa AP jedhamuuf dalaga. Associated Press hidhaa gaazexeessaa kanaan yaadda'uu fi akka hatattamaan hirkamu gaafateera. Torbanuma kana koomishiniin mirga namumaa Itoophiyaa fi waldaan ogeeyyii miidiyaa Itoophiyaa
hidha gaazexeessota booda kana hammaatee ni adda'uu ibsaniiru. Dhaabbata CPJ'tti bakka butuun biyyoota Sahaaraa gadii himu tokkimmoo lakkoofsi gaazexeessota hidhamaa jiranii dabalaa jiraachuu himu. And we as CPJ have documented 14 different arrests since the state of emergency was declared. Erga labsiin yeroo muddamaa labsame as nuti akka koree mirga gaazexeessotaa tiksuuf hundaa'e CPJ'tti yoo xiqqaatee gaazexeessitoonni 14 hidhamu isaanii galmeessineerra. Baay'een isaanii Finfinneetti hidhaman. Gareen gaazexeessotaa naannoo Somaaleetti hidhamanis turan. Isaan amma gadhiifamaniiru. Guyyaa kaleessaa namoota 8 booda kana hidhaman ibsine. Isa duras 6 hidhamuu isaanii ibsine turre. Kanatti 14 hidhamuu bira geenye. Poolisiin federaalaa Itoophiyaa guyyaa kaleessaa gaazexeessota kana hidhuusaa gaafa beeksisetti gaazexeessitoonni kunneen labseeruu muddamaa akkasumas immoo seera farra shororkeessummaa kana dura ba'e cabsuudhaan shakkii akka hidhe ibseera. Isin akka dhaabbata CPJ'tu dhimma kana akkamiin ilaaltu jennee gaafanneerra. These allegations are inherently problematic because they're vague, they're not specific. Our view from CPJ himannaawwan akkanaa rakkoo qabu. Sababni isaas ifa miti. Mootummaan labsii muddamaa eeree hidhuu malee sababa hidhee hin ibsine. Labsiin kun walabummaa miidiyaa irratti hojiirra ooluu hin qabu. Nuti gaazexeessitoonni sababa hojii isaaniin hidhaman atattamaan akka hiikaman waamicha dhiyeessineerra. Akka hubannoo keenyaatti maaliif akka hidhaman sababa bu'uura seera qabuun hin dhiyeessine. Dabalataan yeroo kamiyyuu caalaa hojiin gaazexeessummaa barbaachisaa ta'uu beekamtiin akka itti kennamu barbaanna. Gaazexeessitoonni waraana adeemaa jiru kana gama garaagaraan gabaasuu qabu. Isaan dhorkuun odeeffannoo garaagaraa uummanni argachuu qabu jalaa hanqisa. Robbing the public of diverse sources of information. Amma mooduuwwan gaggabaabaan isinitti hima biyyoonni miseensota gamtaa Awurooppaa Raashaan akka Yukireeniin hin weerarre yeroo xumuraaf akeekkachiisuuf walgahii irra jiru. Miseensonni gamtichaa walgahii Biraasalsitti ta'aa jiraniin kanaa fi dhimmoota kaan irratti murtoo jajjaboo biroo ni dabarsu jedhamaa jira. Qondaalli Abaaboo Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fi namoonni isaan waliin himataman har'a beellama mana murtiitti osoo hin dhiyeeffamin hafan. Koloneel Gammachuu dabalatee namoonni isaan waliin himataman irra deddeebiin manni murtii bilisa baasullee hidhaarraa osoo hin hiikamin ji'oota 6 darban mana hidhaa turan. Dhimma kanarratti abukaatoo isaanii keessaa tokko kan ta'an Dr. Tokkummaa Dhaabaa gaafanneerra. Ameerikaan guyyaa Itoophiyaa carraa daldalaa biyyoota Afrikaaf eeyyamte AGOA keessaas Itoophiyaa baasuuf yaadde akka tursitu koree dhimma alaa Ameerikaa dhimma Afrikaatti walitti qabdu kan ta'an keeran baas gaafatan. Miseensi Kongiresii Ameerikaa kun Ameerikaan murtee kana fudhachuun lammiileen ni miidha garuu sochii qaamoleen waraana keessa jiran akka nagaatti deebi'an irratti jijjiirama hin fidu jedhaniiru. Ameerikaan sababa mirgoota namoomaa Itoophiyaa keessa raawwataa jira jechuun ture carraa daldalaa qaraxa malee oomishoonni Itoophiyaa Ameerikaa seenan kan dhorkite. Murtiin kunis torban lama booda jalqaba bara faranjootaa 2022 eegalee hojiirra oola jedhameera. Hirphaa Gammachuu nutti hima. African Growth and Opportunity Act AGOA'n sagantaa carraa daldalaa qaraxa irraa bilisa Ameerikaan biyyoota Afrikaa Sahaaraan gaditti argamaniif kennitedha. Kanaan dura mootummaan Itoophiyaa murtee Yuunaayitid Isteetsitti baay'ee gadduu ibsuun murtee kanas akka kaastuu fi carraaqa Itoophiyaan nagaa buusuudhaa fi seera kabachiisuudhaaf taasistu akka deeggartuuf gaafateera. Keeran Baas ibsa guyyaa roobii baasaniin bulchiinsa Baayden murtee Itoophiyaa irratti fudhate akka tursu gaafataniiru. Itoophiyaa AGOA keessaa baasuun bu'aa daldalaa tattaaffii lammiilee Itoophiyaa fi investoroota Ameerikaatiin argame duubatti deebisaa jedhan.
dabalataanis haala dubartootaa fi daa'immanii ni ammeessa jechuun ibsan. Mootummaan Itoophiyaa kanaan dura murteen Ameerikaa namoota lola adeemaa jiru waliin hariiroo hin qabnee fi kibba biyyattiitti argaman hojii dhabsiisaa jedheera. Carraa daldalaa AGOA jedhamuu fi biyyoonni Afrikaa qaraxa malee oomisha isaanii gabaa Ameerikaatti akka dhiyeessaniif carraa uumameen dhaabbileen Itoophiyaa keessa jiran reefu gara caalu fayyadamuu eegalaniin. Murteen kun garuu hojjettoota warshaalee carraa kan argatanii Itoophiyaa dhufanii dalaganii fi galii biyyattiin argattu rakkoo keessa buusa. Dhimma alaa Ameerikaatti walitti qabduu koree dhimma Afrikaa akka ta'an Keeran Baas bulchiinsi Baayden kanneen lola keessa jiran karaa nagaatti akka deebi'aniif tarkaanfii barbaachisaa akka fudhatan yeroo kennuufii qabu jedhaniiru. Seneetarri Oklahoomaa fi kanaan dura ministeera muummee Abiyyi Finfinneetti qaamaan dhufanii kan dubbisan Jiimiin Hoof isa mootummaan Yuunaayitid Isteet Itoophiyaa carraa daldalaa AGOA irraa haquudhaaf murteesse akka dhiisu irra deebiidhaan guyyaa kaleessaa gaafataniiru. Yaadni koongireensii Ameerikaan dhiyaate jijjiirama maalii akka fiduu danda'u ammaaf ifa miti. Waraana kaaba Itoophiyaatti hammaatee tureen bakkeewwan to'annoo finciltoota Tigraay jala seenanii turanii fi ergasii humnoonni mootummaa to'atan keessaa tokko godina addaa saba Oromooti. Yeroo kanatti godinichatti wanti raawwate jira. Bulchaa godinichaa obbo Ahmad Hassan gaafanneerra. Kamishee torbee lama gahee erga deebine. Manni keenya yeroo rakkisaadha kan dabarse. Dhaabbilee mootummaadha akka waliigalatti barbaadanii maashinariirraa hamma waraqaatti saamamanii. Dhaabbileen dhuunfadhaa kan nu wayyan kan jedhaman akka waliigalatti haaluma kanaan saamamanii qabeenyi hedduun barbadaa'ee sochiin dinagdee niirtu ol dhaabbatee tajaajilliin hawaasummaadhaa akka jirutti addaan citee haala kana keessa uummanni keenya kan ture. Aanaa meeqa jira godinicha keessa? Sagaltu jira. Tole miidhaan kun eessatti jabaate? Miidhaan kun akka waliigalatti gahee jira magaalota irratti xinnoo jabaadha kan turaate. Magaalota qofa osoo hin taane baadiyyaarratti midhaan dhaabbataan osoo hin nafin bakkeewwan walitti bu'iinsillee turaatetti balaa hedduutu gahee jira. Midhaan dhaabbatee gana reefu haamamuudhaaf eeggamu midhaan sanillee osoo nafin barbadeessanii jechuudha fuudhanii kan deeman haamanii fuudhan. Bakka isin hin jirretti garuu keessumaa finciltoonni Tigraay akkasumas miseensonni waraana bilisummaa Oromoo bulchaa haaraallee muuduu isaanii ibsanii turan isaan eessa ga'an? Eessa ga'an hin deemnu kan ergamaniif faana kan bahes hin dhabamu kan hafe immoo asumatti barbaadamee seeratti dhiyaataa jira jechuudha. Waggoota muraasa darbanii hidhattoonni kan mootummaan ABO shanedhee waamu godinicha keessa jiru jedhanii bulchitoonni naannoo Amaaraa himataa turan isin immoo godina kana keessaa hin jedhanii jechaa turtan egasii eessaa dhufan? Egaa shaneen godina keenya keessatti ilaalchan malee kan hidhatee socho'u hin jiru kan jedhudha duraan kan kaasaa ture. Kan dhufan wayyaanee wajjin hin dhufan. Lakkoofsaanii hangami? Isaan ibsuu hin danda'u. Egaa amma kamisee jirtu tajaajilli ibsaa ni jiraa, tajaajilli bishaanii ni jiraa, kan baankii ni jiraa? Tajaajilliin guutuun galamee jira. Ibsaan guyyaan lama keessatti ibsaa jalqabsiisnee jirra. Neetoorkii guyyaa tokko keessatti furre. Bishaanis akkasuma guyyaan lamaan booda furamee jira. Haala kanaan tajaajila eegalamaa jira jechuudha. Kanaaf tajaajilli bu'uuraa hanqatee hin jiru jechuudha. Kan baankiidha hamma ta'e banaan jira. Kukkutanii hojii guddaa gaafatee jira. Lakkoofsi baankiilee miidhaman manneen barnootaa yookiin immoo hospitaalonni miidhaman lakkoofsaan ibsuu dandeenya? Hospitaala shan biratu miidhamee jira. Egaa isheen jirtu guutumtuu miidhamteetti jechuun hin danda'ama. Akkasumas dhaabbilee buufata fayyaaleedha. Hunduma keessatti saamichiin adeemsifamee jira. Manni hedduun caccabee jira. Kutaawwan tajaajila hedduun caccabaniiranii keessumattuu istooronni akka jiranitti caccabaniiranii. Kanaan alatti baankiin kamisees baatees. Caffaas sanbatees kan turaate akkasumatti balaan saamicharra gahee jira. Amma koreedhaan qulqullaa'aatiidha kan jiru. Koreen suni kan ifa godhu ta'a jechuudha. Tole lola sana keessatti hidhattoota qofa osoo hin taane mootummaan diroonii fayyadamee lammiilee nagaa miidhee jedhanii jiraattonni nutti himan turan. Wanna kana qorattanii bira geessanii? Amma ammatti effektiivummaa lola keessattiin adeemsifameen alatti banadhaan namni nagaa dhahameen amma ammatti hin jiru. Ammoo rakkoon nageenyaa si yaaddessaa? Rakkoon nageenyaa yeroo kanatti nama yaachisu hin jiru. Dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa BBC Afaan Oromoo kamisa galgalaa caqasaa jirtu sagantaan keenya xumuramee kan isiniif dhiyeesse ammayyuu taanaadhaa kan isiniif qopheesse hirphaa gammachuu ture. Oskaar Buungaan gama teeknikaan nu gargaareera. Boruu olitti deebina halkan gaarii.